Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan? Nagee qabdanii, fayyee qabdanii? Abaaya kana eega iidaan uffanne. Galatoomaa, ulfaadhaa. Viidiyoolee kiyya hedduu yaadan jiran jajjabeessu jirtanii, deebi'een jira, inshaallah, inshaallah. Arra immoo akkana babbareennee qophooynee bakka bashannanaa takka dhaqu yaana. Tanuma tana keessa wanni isin ibsuu fedhee isinii deebi'een jira, inshaallah, inshaallah. Yoo akkam xiqqaate, waanuma fedhe haa ta'u, fedhu waan ilaalama haa ta'u, fedhu waan ilaalamne haa ta'u, torbaan irraa viidiyoo lama isiniin gaddise jeen murteessee jira, inshaallah, inshaallah. Akkasii bakki itti yaa'u jirru kun irra karaa dheeraadha. Boota hedduu bareedutu jeetii yaadagaa, inshaallah. Family Park jaanii warri Ijipti keessa jirtan hundinuu ni beekan jee yaadagaa, namni dhaqee jiru. Saniifuu arraan tana xiqqishoo gabbaanee bashannannee qilleensa addunyaa kanas fudhanna. Min zamaan gadi hin baanee si manuma keessa hin jiraa. Bakka takka hin deenne, ati akkaan gabboo karoora qabutti gabbootti hin jiru. Family Park bootaan jaamtu kunoo tana dhufnee jirra. Bootaa keessisiitis gaa an dhaqee arke gaa, hedduu bootaa bareedduuti, bootaa hedduu nama gammachiistuu, qilleensi isii, wanni hundi isiidha. Walaakin nuti sa'aa malee dhufne, turree dhufne, ammas itti karoorfannee hin dhufne. Namni sila waa godhatee kana dhufee bakka kana ta'a sa'aadhaan dhufee, nuti ammoo makriiba waasii salaatu teenya. Sa'aa maleedha dhufne, turree waan manarraa baaneef jecha. Akkasuma hojii ugaa bootaan wow wow wow, hedduu bootaa bareedduudha. Bootaa gaa akka faamiliidhatti. Silaan rabbiin nama wal qixxeesse ilmaanii wajjii, abbaa manaatii wajjin dhufanii waan akka keekaa, waan akka shaayii, waan akka ni jiraami takka takka godhatanii bakka kana dhufanii taa'anii bashannananii jechuudha. Bakka aruuzatti godhatanii jira, bakka gaa bakka hedduu jira gaa. Nuti hundallee waliin hin geenye. Maaliif? Har'a numa laalla, guyyaa biraatti deebinee immoo itti qophoofne, waa hunda godhannee asiriidhaan kasa'aa nutti hin dabarre dhufneenneeti karoorfannee jirra. Akkasiin isiniin jaa, inshaa Allah. Viidiyoon kun akka isinitti tolu abdiin qaba. Hanga xumura viidiyoo kana ilaalaa. Bootaan hedduu nama gammachiisti, hedduu namatti tola. Warri baatirraa gisee hojiirraa galtan ilmaan keessan, abbaa mana keessanii qabattanii, xiqqisho bootaan fagoodha. Laakiin over aggoo yaammatan over si geessa. Abbaa mana keessaniitiif ilmaan keessan torbaan irraa yeroo takka galtan, yeroo takka san akka gabbaatanii boota tan dheexanii bashannantan abdiin isinirraa qaba. Akkasii hanga dhuma viidiyoo kana ilaalaan isiniin jaa, hanga walitti deebinu. Nu hojii turtii gaarii, like godha, like, like. Akkuma agartan gaa bootaan hedduu bareeddi. Kana keessa yaa'u teenya bineensa kanallee maqaa isaan beeku, bineensa hedduudha jira. Maqaa isaan beeku, dhuguman isin hima. Takka bineensa kana jiru gaala waan hin ta'in tokko hunda isaatu maqaa isaan beeku. Almuhim bootaan bineensaaf tolfamte akkana kophaa jirti. Bakka kana keessa eegan galle booda kaniin online irratti arge bootaa nuti hin dhaqin hedduudha jira. Boota hedduu qabdi, walaakin nuti hunda keessa walii waan beekneef jecha bineensa kanallee maqaa isaa beeku, gaala tokkicha bichaa maqaa isaa beeka. Kun immoo harree adii na fakkaata. Akkas na fakkaata akka yaada kiyyaatiin egaa dhugatti hin beekne. Akkasiin isiniin ja'a, bootaan hedduu bareeddii, wallaahi al'aziim, maashaallah tabaarakallaahi. Ganagaa hedduu daawwachuu teenya. Bootaan nuti hin dhaqinis hedduu jira. Guyyaa lammataa immoo bareechee itti yaadnee itti qophoonee akkasitti as keessatti viidiyoo addaa isinii qabadhee dhufa jeen abdii qaba, yoo Rabbi jee inshaallah. Rabbi jeen nu haa eegu. Akkanaan isiniin ja'a, viidiyoo kana ilaalaa, like godhuun hin irraanfatinaa, yaada keessan babbareedaa jalannaa barreessaan isiniin ja'a. Akkuma agartan gaa furii taphachuu jirra. Ijoolleen deebinee furii ennoo furiillee ajaa'ibaatii jira. Ta'a isa rafan hundaa jira akkuma agartan kana. Wallaahi bootaa hedduu bareedduuti. Dhugaa himuuf akkanatti ani kana hunda bareeddee jennee dhufne beektaa, nuti akkanumatti ijumaan laalleetuma. Gallee guyyaa lammataa inshaallah deebinee inneetuma laalumaaf dhufne waan takkaan dhaqiniif jecha. Laakiin gisee dhufnu wow wow wow, maashaallah, bootaa hedduu fudhatama qabdu, hedduu bareedduudhaati. Furii taan taphannee laabaa ijoollee hunda taphannee ichirraa yaanee keessa yaanee wanzaa nu kutteef. Waa hedduu jira gaa, bakka itti taphatan bakka hedduu jira, bishaan keessa ka deeman hundaa jira. Kana irra dhaqee isin agarsiisu ta'a. Walaakin nutti hin mijjooyne, nuuf hin mijjooyne waan sa'aan deemteertuuf jecha. Bikka kana gaa, bikka agartan kana keessa nama bakka wantaa takkaa jira, waan akka doonii xiqqoo takkaa jira, akkana shurur keessa jaagganaan isin agarsiisu ta'a. Bishaan bakka kana keessa deema. Bakka kana surprise taanee gizee agarre. Silaa ganama yeroo dura dhufne, ganama maal dhufnaa miti, eeguma dura dhufne makriibuma sanuu silaa agarre, dura dursa waa hunda dhiisne kana korra turre. Walaakin nuti eega sa'aan kuttee furii taphannee, biyyee quufnee, dadhabnee jennee, nuti as deebi'ee karaa hulaa bahiinsaaf gala deemu jiru bakka kana agarre. Almuhim, bakka kana agarree, bakki kun bakka hedduu bareedduuti. Asiin immoo bakki ammatti irra yaa'u jirru kun bakka ta'anii bakka namarraa asii kana kanaaf isin agarsiisu ta'a, ganaan itti dhaqaa. Kun immoo as teesseeti qilleensa bareedaa kana fudhattee, ilmaan kee fidattee, abbaa manaa fidattee, yoo ilmaan hin qabaannes abbaa manaa keetii wajjin dhuftee bakka kana teessee qilleensa bareedaa kana ilmaan kee daawwachiistee akkasii galta. Kana hunda gizee gala yaanu karaa irra dhufne kabiraa wanni niin bakka kana keessa qaceellotti hin barreessin hin jeef, karaa nuti seenneen kabiraa, kan nuti galu jirruun kun kabiraati. Karaa irra galuu deemnu jiru kanarratti waa hedduu arginee isheen hawwite ejja. Za'aan nu kuttee waan jirtuuf, walaakin guyyaa lammadaa inshaallah akka itti deebinee waan kana, waan arraan tana nuuf hin mijaa'in hunda goonu karoora qabanneetuma jirra gaa. Rabbi karoora keenya bakka kanaa gahu jira, du'aa godhaadha inshaallah. Akkasii bootaan gaa, wow, as keessaanis kaaffee bitattaa, halawiyaata jira, ufete halawiyaata bitattaa, asitti immoo footoo kaataa yoo barbaadde gaa. Guyyaan hogguu dhuftee footoo kaata malee halkan ifaan hedduun jiru, laakiin nuti isaan nuti yaane sa'a maleedha. As keessa dhaabbattee daawwitiin keessa footoo kaataa yoo feete, as bas dhufteetuma akkanumatti qalbii takkaan qilleensa bareedaa kana fudhachaa yoo keessa deemtee, ani akka mataa kiyyatti gayaadha jeetii yaada. Kunoo bakka bishaanii tan isiniin jolaan amma dhufne irra doonii tana jechuu amma agarre nuti. Yeroo seenne waan kana hin agarre, walaa hin beeknu ture wallaahi. Wanni hin beekne nama hin beektu jedhanii miree, bootaa kana waan irratti akka dhufneef waan hin beekneef jecha bootaa kana hin agarre ture. Nuti gala deemuu kana agarre, gizeen horreen sa'aan kottee jirti. Ammas tikeeta murachuu fi warafaa eeggachuuf kana kanaaf yeroo fudhata. Sa'aanis deemteerti aduu. Nuti ammas sa'a 11iif yaana jechuudha, halkan irraa sa'a 5iif yaana. Bootaan nuti itti yaanu amna sa'aa 1 fi cinaati bakki nuti itti galu jechuudha. Leennu kun hedduu fagoodha. Akkas inshaallah guyyaa biraa akkanii fi bakka kana dhufee isiniif maru wa'at yoo rabbi jee inshaallah. Warri ilaa hanqaa ammaa ilaa hanqaa asii viidiyoo kana ilaalu jirtan, onnee barreessaa, onnee lakkoofsa 1 isin jechaan oolu onnee kaayaadha. Warri ilaa hanga bakka kanaa dhuftan jechuu akkaan fi ilaa bakka kana ilaaltanii isin beeku. Jiboota ta macarrashaa bakka bahuu yaanu takkatti tikeeta hogguu ol seente hogguu sii muran, laabaa takkaa hojii sii muranii, tapha tokko taphatte jechuu. Taphni kun dirqama taphatta, jaalattuu dhiistuu, maaliif achirra maallaqa sirraa muratan jechuu waan ta'eef jecha. Yeroo seentu nuti akkasii waan hin beekaniif jecha sila minqeer gonne isa malee murachuu qabna ture. Akkas egaa gara gaggallee waa dhudhuunee maal jennee, silkiin xiyyees chaarjii fixxee itti hoteela keessa chaarjii irra kaaddeen ture, bakka waan sharabaa fi juusaa fi kana kanatti dhugan keessatti. Eegan gabbee hin banamtee, kun amma kara galaa yaa'u jirraa. Wallaahi alaaziim, guyyaa bareedaa, guyyaa qashtii dabarsine. Dhugaa himuudhaaf raahaatti qabdu. Akkasiin isin jaagallee makriiba achi salaanne, ishaa'ii teenya salaannee, akkasitti achi booda du'aayii goggodhannee, rabbi kadhannee, makeup-is dhiqannee, maal jennee, nyaata immoo wanta irraa xalabannee jira dhufu jira. Bakka irraa xalabatan takkaa jira gaa, ni beektan jee yaada. Bakka irraa xalabatan takkaa jira. Wayya afaan Oromoo, wayya afaan Oromoo. Bakka nyaata irraa ajajatan irraa nyaata ajajannee jira. Hanga nyaanni dhufuu dhiqannee, salaata keenya salaannee, du'aayii godhannee, alhamdulillah rabbil alamin, uffata jijjiirannee. Akkasiin isiniin jaa, guyyaa bareedaa akkanaa hojii dabarsan abdiin qabaa. Viidiyoon kiyya kaarraan tanaa kana fakkaata. Hanga vlog biraa takka, yaada biraa takka, gorsa biraa takka, seenaa biraa takka, wooma takka, wooma fedhe waan biraatiin walitti deebinu. Nageenyaaf turaa. Hedduun isin jaaladhaa, hedduun isin kabajaa, kabajamaa naaf ulfaadhaa. Wallaahi onnetee keessartanii hiraanni keenyaas burger nyaannee hanga viidiyoo biraatii hojii deebinu, hedduun isin jaaladhaa. Bye bye.